Affeerra kiyya. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah tabaarakallah. بسم الله، الحمد لله الذي انتشر الإسلام في كل البلدان وجعل إخوان الآخرة في كل المكان، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. صلى الله عليه وعلى وسلم. وبعد، يا أهل مدينة دينشو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Akkuma sani rabbiif isin jaaladha, rabbiif na jaalattanii. Carraan guyyaadhaa kuni guyyaa asiin dura tare keessa nurra tare, obboleeyyan keenya warroota akka naannoo keenyaatti da'awaadhaan beekaman, warroota da'awaa ustaazan Sheekh Abdusalaamii lamaanii fi Sheekh Muhammad Raabii, carraa guyyaan har'a rabbi fidee guyyaa san bira dabarsee nurra tare, carraa ta'ee guyyaa san waliin qabannee turree, rabbi guyyaa har'aatitti dabarsee, waan rabbi fedhee tayaa guyyaa har'aatiin nu ga'uu kennaaf alhamdulillaahi rabbil الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. San qofaa miti wanni rabbii keenya galatoonfannu, waa baay'ee isin waa baay'ee galatoonfanna. Ahlu madiinatii Diinsho, dhugaatti rabbii keessan ni'imaa rabbiin isinii kenne, tokkoffaan ni'imaa fayyaa, ni'imaa fayyaa, ni'imaa ammallee nageenyaa. Kanaan ala rabbii naannoo kanatti argitanii wantoota har'a addunyaan hawwattu isinii kenne san qofaa miti. Rabbii bishaan asii isinii baasee, wallaahi kiiloomeetira 114tti dhugaa jirra nu har'a. Niimaa kana beeytanii ofirratti Baalee guutuun bishaan keessan dhugaa jira. Kana qofaa miti, yoo kan lakkaa'u taate waan na jalaa hafuuf, wantoota isin biyyee irra dhooytanii har'a rabbi isin nyaachisaa jiruun beeytanii san akkasuma dhiisan laaka'u. Kanaaf rabbi isin qananiisee guyyaa har'aatiin nu ga'e, alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Itti aansuudhaan mee warri umriin isaa 37 hin geenne yookaan kasanii gadi mee harka baasee natti haa mul'isu. Warri waggaa 37 hin gahin jechuudha. Maashaa Allah. Gaddeeffisa. Maarree ani hiriyyaan qabu, carraa ta'ee manguddoonni muraasa, nashiidaan har'a isin dhageessisuuf deemu kuni waggaa 37 rabbi na lallabsiisee, hiriyyaan kiyya garuu daara akiraa jira, isaaniifis rabbi haa araaramu. Isaanii haa araaramu. Kanumatti aansee obboleessi keenya dhugaatti Muhammad, rabbiin argitanii waan hawwu kana bakkaan isaa haa ga'u. Kan duniyaa qofaa miti, akiraatti illee rabbiin bakkaan isaa haa ga'u. Akkuma sani yeroo baay'ee takkaa bilbilli isaa addaan hin cinne, yoo hawwiin diin kan jiraatu taate, ani qofaa miti, hawaasni kiyya, obboleeyyan kiyya, maatiin kiyya, argitanii hawaasni kiyya, naannoon kiyya haa dhaga'u jedhee bakka ofii jirutti godhee namallee itti afeeruun kuni ni'imaa guddaadha, wallaahi waan nu hin qabne. Kanaaf Diinshu, obboleeyyan kiyya, warra rabbi obboleeyyan nu godhe, warra islaamummaan obboleeyyan nu goote, warra godinni obboleeyyan nu godhe, warra jireenyi waliin jiraannu obboleeyyan nu godhe, maal taatan jechuuf akka taane hin beekne, akka taane hin beekne. Nuti gaafa waan amma isin dhageessisuuf deemu kana itti deemnu, diinitti wal waamuu miti, yoo milikkanni diin mul'atu bakka itti irraa itti wal dheessan bira tarre. Gaafa nashiidaa amma baafnu kana baafnu, mirga akkasii hin jiru, afaan Amaaraatti deebisaa nuun jedhanii waliin rakkataa ture. Har'a maaltu nu dhibe? Eessa jirra? Mirga akkanaa argannee badhee akkanaatti wal waamne. Kanaaf madaa walitti hin kaafnu, wal haa dhageessifnuu fi warri reefu harka baasu kun waan sana waan hin beekneef irra deebi'ee isinii kaase. Wanni nu balleesse, osoo waamicha afoosha tokkoo tahee namni galgala irraa haga sa'aatiin gadhiisan sun ga'utti iddoon kun isan ga'u yoo jedhe kijibaa ta'a. Wanni nu hambise jedha garuu wanni waan san caalu. Maa'in ani wallaahi na biratti waan biraatii miti. Namni osoo mootummaan isan dhoogine, osoo seerri tokko isan dhoogine, achi hin dhaqin isaan hin jenne isaan bise. Ka Ka azaabni Rabbii jiraachuu beeku, ka jaannanni Rabbii jiraachuu beeku isa hambise ruuhiidha. Waan biraatii miti. Maal jedhe obboleessi kiyya tokko? Yaa bada ruuhii ati hin beekattu, ka haddaan sun si eeggattu, ibaadaa Rabbii kee araarfattu, silaa dagattee ofirraa raftu. Yaa بسم bada الله الرحمن ruuhii الرحيم. يا أكره لما رافزو رب العالمين ستي يدا سرا جلسو برنما تلتي الرأي جهن حسن الخاتمة نمن جلسو. يا أكره لما رافزو رب العالمين ستي يدا سرا جلسو برنما تلتي الرأي جهن حسن الخاتمة نمن جلسو. Inni dureessa saa'u ganiyoo qullaa hin kaaftu kasitti iyyoo nakaddaa jedhe isatti boonna azaaba boruu akka nu baasu. Waa jajjabaata karaan siraata mirqaanaan bayaa warri nashaata nullee haa baanu akka sanitti nabii kennatti akka nu aansu. Awwalli nabii baya siraata itti aansanii duubaan ummata yaa eebii boruu jalaa nu baasii yoo gariin taruu akka hangaasu. Yaanni akiroo nama raffisu rabbal aalamiin seetti yadda sirraan callisu bor nama tolti arrayyachuun siraal khaatimaa naman jallisu. Yaanni akiroo nama raffisu rabbal aalamiin seetti yadda sirraan callisu bor nama tolti arrayyachuun siraal khaatimaa naman jallisu. Duyda dunyaatti waan namuu nafu baya siraata yoo gariin kufu obboleeyyan koo ani sodaadhe numma nufi nu halaafisu. Kumsadi jedhan isarra deemsi waan naman baasu bor jajjabeenni saniif yadda gara keetitti warra hoffolti nu haa taasisu. Saniif yadda gara keetitti warra hoffolti nu haa taasisu. Waan naman baaftu qaruutummaani nu dura jirti rakkoon guddooni nu araarami ibseetti yadda haalli kenna waa gaafas nun baasu. Haadhaa fi ilma hunduu wal gatu xiyyaanna baasii namuu kadhatu waa zaadan qabnu maalitti tola wayituma jismiin jismii kassasu. Waajiba dhiiftee ofirraa deemta kitaaba kan kee ofii qaraata ofirraa rafta hirriba keessa kudramaan Rabbii si haa dammaysu. Ofirraa rafna hirriba keessa kudramaan Rabbii nu haa dammaysu. Yaanni akiroo nama raffisu rabbal aalamiin seetti yadda sirraan callisu bor nama tolti arrayyachuun siraal khaatimaa naman jallisu. Yaanni akiroo nama raffisu rabbal aalamiin seetti yadda sirraan callisu bor nama tolti arrayyachuun siraal khaatimaa naman jallisu. Ofiitti yaayyuu hamba hunse'u rahmanni isaan allee haa ga'u mee uftaa zabii maal waliin deemta itti duniyaa achiin nu kaasu. Mee wal jabeessa ka jirtan ollaa nuun jedhan nabii walumaa tola ollaa wal tayaa rahmanni Rabbii nu haa taasisu. Warri imaanaan ka Rabbi jiise azal sa'aadaan ka qananiise isa kadhannaa gayaa hafaadha rahmanni Rabbii nu haa taasisu. Yaa eebii boruu ta guyyaa gadi nu ayyoo qabna warri Ahmadii caalaa ummata isaan nu godhe isuma wajjin akka nu kaasu. Caalaa ummata isaan nu godhe isuma wajjin akka nu kaasu. Alimu sirri beeka gayballee seetti warwaanne akkan salphanne Karaa qajeelaa irra nu kaa'i hattaa shayxaannu naman daddaayisu. Yaanni akiraa nama raffisu rabbal aalamiin sitti iyyadha sirraan callisu bor nama tolti arra iyyachuun husnal khaatimaa naman jallisu. Yaanni akiraa nama raffisu rabbal aalamiin sitti iyyadha sirraan callisu bor nama tolti arra iyyachuun husnal khaatimaa naman jallisu. Jiruun duniyaa tuni uranee hafaan hin jiru gooftaa si malee mee walii tola haguma taraan dhufee nu kaasu. Barduuti tuni namoota hanqattu haadhaa fi ilma ka addaan baaftu fedhii ofiitii maraa dalagaa waan namni tokko isan kalsasu. Eebiinu maarii ta guyyaa boruu waa akka nama waa nama nolu simatu eebii teenna sattara waa namni tokko sitti hin qixxisu. Anuu hin beeku waan itti galu na kadhaa jette isiniin kalu inni gaffaaru ittuma boonna dunyaa fakkiraa nama rakkisu. Sitti yaddaa bi'asmaa'ika Allahumma inna a'uuzu bika mu'minni mara akkasitti iyyuu nu dhiisi zambii sirraan hir'isu. Miftaha tamam kiyya maqaanii na araarami ati rahmaanii yabsaana gosa waa wayyoo qaba haga duniyaa tana lalisu. Yabsaana gosa waa wayyoo qaba haga duniyaa tana lalisu. Ikwaanii aloon biyyi takkatti kaama deemee fuula keetitti muuminni hedduu waliin nu maarii arja zambiin afaata harsu. Muuminni hedduu waliin nu maarii arja zambiin afaata harsu. Yaanni akiraa nama raffisu rabbal aalamiin sitti yadda sirraan callisu bor nama tolti arra iyyachuun husnal khaatimaa naman jallisu. Yaanni akiraa nama raffisu rabbal aalamiin sitti yadda sirraan callisu bor nama tolti arra iyyachuun husnal khaatimaa naman jallisu. Bor nama tolti arra iyyachuun husnal khaatimaa naman jallisu. Bor nama tolti arra iyyachuun husnal khaatimaa naman jallisu. Bor nama tolti. الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله تكون فوت نمني هندوسي والقو الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله تكون فوت نمني هندوسي والقو Rabbii kiyyoo si majalaa sitti deesse anaa badde haqqii tantee balleesse namni hundinuu yakkamaadhaan qulqullaa'u. Faaruu tantee maqaa keetiin eegalee kafaarfamu waa hin jedhu si malee ka'uun nu beeksise shukriin si haa ga'u. Addunyaa jirra jiru qormaata si kadhanne yaa Rabbi hoo qabaata si kadhanne imaana siin nama gahu. Maal gammannaa jiru dunyaa keessatti du'a dhufa jiru maaliin nu daydi haa qophoondu aga guyyaan dhufee gahu. Maal gammannaa jiru dunyaa keessatti du'a dhufa jiru maaliif nu daydi haa qophoondu haga guyyaan dhufee gahu. Amma galla teessoo gandiin qubuura lafaa jabaa marroo achi wal guudha dhufaan seenuu aga guyyaan deemsa ga'u. Dhugaan seenuu aga guyyaan deemsa ga'u. Arraa baruu guyyaan beeynu beellamaa. Namni hundinuu dheesseen bahuu si jalaa, namni tokko dheessee Rabbiin jalaan bahuu. Uffannillee afannillee boru biyyee naman kaasuun namni tokko sitti iyyee maa shakkina akka gaarrillee awwaarahu. Guyyaa ardiin nama hundarra gaabaate waan dalageen namni hunduu garagalee dhufaa jira, guyyaan kun ifa ba'u. Guyyaa geetaan kalqii ofiitti uf dhaadu, laafaa jabaa inni maraa hin dagatu, nam tokkoofu Rabbiin kenna hin gidaa'u. Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu, tokko nafu namni hunduu si wal gahu. Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu, tokko nafu namni hunduu si wal gahu. Tokko nafuun namni hunduu si wal gahu. Tokko nafuun namni hunduu si wal gahu. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.